Maalin jee? Haa? Maalin jeen? Waan jetteen hin beektu ati? Wallahi waan hin takkan qabu waan. Maali? Kun maaliif quba qabammee yoo atummaan itti himuu baatte? Burqa dhageessaami. Eenyutu itti Wallahi hime? ni amantaami. Ay Wallahi wallahi ni amantaami. akkamitti hin amanne ay wallahi ilma muslimaati. Wallahi billahi an takkaa dhumu wajjilichaadha. An jedhuma. Mee saniifuu ati hedduu takka maaltu si dhaga'ame akka namninis kaa si harkaa si dhaga'a sagalee ta'e. Yaa jechuun kaan hin yaadne beektaa kan piraankii taa'ee yaadne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu hordoftoota kiyya baga jiraattan bakka jirtanitti rabbiin isin bira haa jiraatu inshaallah. Dhufeetiin jira piraankiin hin dhufee jira piraankiin tun saahiba kiyya irratti saahiba kiyya jalfaayidoo maal jedhu deema gaa hin beekne waan inni jiru. Asumaan viidiyoo tana like share godhaadha. Subscribe nu godha galatooma. Piraankiin irraa maali seetan saahiba kiyya jalfaayidoo waan waan na ergatee jira. Waan na ergate san nama biraa fuudheefitti hin jira jechuudha. Namni na bira fidee jira. Eessuma kiyya jechuudha. Eessuma kiyyatti waa kannate waa naa fidi jeeni eessumni kiyya san natti kannee. Inni na kannee jalfaayidoon waat kun dalagaa kute. Dalagaa yeroo kute jechuudha wanni asitti bakki inni deemee bakka fagoo waan taateef geessuu fi kun kun hin danda'amu. Yeroo ammaa kanatti hin ulfaate jechuudha biyya keessa jiru kanatti. Saniifuu inni kun waan na bira jiru kana jechuudha. Ati maaliif waan na bira kaayame san akkana jettaan jeetiitiin akkanumatti jechuudha. Yaada mana keessa dhufeetti piraankii irratti dalaga jee. Warri yuutuubaraa hungaa piraank waa dalagee akka nu hin jenne. Akkas inshaallah waan akkasii sanii jechuudha. Maal maal seetan wanni san eerfoona jechuudha. Sammaa. Mana sammaa kana akkanatti haariini dhufe jechuudha. Bultusa ka bultussanii. Ka bultusaa sanii jechuudha. Saniifuu maaliin jaani sammaa keessan sii fuudhe ati maaliif hin aman burqaan akkanumatti eessuma isaarraa fudhatee itti caljee itti fayyadamuu jira. Kan inni naa ergi jeen naaf hin ergine maaliif akkana namaan jettee nama biratti na haasofta. Awwaan namaatiitiin fudhadhaayi. Waan kiyyaa yookaan namaa kana ni beekta akkamitti waan akkanaa naan jette waan akkanaa naan jette isin seenu. Waan qarshii hanga kanaan bitamu jecha akka wanti ati akkana jettaa jeetti xiqqishoo mufachiisa waan inni jiru jechuudha. Walumaan laalla gaa inshaallah. Maal ja'aa ni lolamoo akka dhugaa walumaan haa jiru saniif waan fedhaa jiru na wajjin turtii gaarii irratti hin dabala. Waan dabala. Piraankii yeroo hin dalagu jechuudha. Piraankiin tan safuu hin dabrine jeetiin jira. Yoo namni akka teessina biraa keessa seenellee jechuudha dafeetiin karaa deebi'a. Akkasiin jedhan. Saniifuu piraankii gaa eegallee jirra. Yaasinooroo irraa eegallee. Saniifuu itti fufnaa piraankiin keenya itti fufa. Yaada yoo qabaattan yaada koomantii jala nuu kennaadha inshaallah. Waan jettan gaa isinuu ni beektan san booda abbaa feetanis intarvii fi kana kanaas godhuu inshaallah itti aana. Ammaan tana eegallee jirra gaa'e. Nu wajjin turtii gaarii nu hordofaa, like, share nu godhaa, subscribe nu godhaa, hamilee nu kennaa, nu jajjabeessaa, koomentii bareedduu nu kaa'aa. Akka wanni nuti gadhiisnu isin bira geessu mallattoo alaarmii san tuqaadhaa. Inshaallah akkasitti nu hordofaan isin jaalloowwan kiyya qaqqaalii isinin jaaladhaa. Saniifuu haa dawwadhuufimi. Fu'aad. Hala. Hala bro. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Akkam nagaya? Awwa nagaa bin sabi kiyya qaali. Fayyaadha? Akkam yoo? Nagaya wallaahi, jirta? Jira wallahi, alhamdulillah, akkami? Nagaya hoo, maali badde? Awwa kun wallahi bakka dalagaan nu balleesse bar. Dalagaa baadiyyaa. Awoo xiqqoo sittiin aaree bar. Hai, maaliin balleesse bro kiyya qaali? Ay, dhiyoo tanallee siif hin dawwala jeetiin ka akkasitti qotee miti. Ee. Akkasi ka ati aammee fi maamuddiin faadhaan maal jette? Akka maaliin jee? Maaliin jee? Waan jetteen hin beektu? Wallahi waan hin takkan qabu. Maali? Alaa earphone kee egaa sammaa na bira kaa'atte san jechuun ka eessuma kiyya sii fide. Ee. Sammaa sana akkasitti burqaan kaniin sawwaaqaan sitti ergadha naa itti kannina jeeni achumaan caljee furatee itti fayyadamu jira. Maal maal jette na akkamitti akkana jette? Ani moo burqaa? Ani moo? Ana jeeni akkas? Egaa akkas jaanii isaan kun maaliif quba qaban mee yootummaan itti himuu baate? Burqaa dhageessaami. An takkaadhuma ammeedhaa fi maamuddiin waa'ee sammaa takkaatti naasee dhuma hin beeku. Rabbiin na argaami. Eenyutu itti Wallahi ni amantaami. Ay Wallahi wallahi ni amantaami. Akkamitti namanna? Ay wallahi ilma muslimaati. Wallahi billahi an takkaadhuma jilichaadha. An jedhuma waa'eedhuma sammaatiif waa'eedhuma akkanaa takkaa itti naasee hin beeku. Duraan ogguma akka dalagaa malee. Wallahi billahi maali kun haasaan akkanaa kun? Niin beekaa naan bas kaaya mirqaanteetuma itti haasofte moo maali jeetiin aareetiin ture beeta, aaraan qaba dhiyoo tanuun. Kaleessitti nimne. Meerra fide meekoo akkuma akka jee kana jechaadha. Asirra fide itti bilbiliiti bakka sa'aan akka jedhe sana jechaadha. Naa hima dhibee. Awwaama sammaatti naasee hin beeku. Ati amma dhugaanuma naasofne. Wallahi billahi nyaami burqa, wallahi billahi waama samma an ittiin dubbanne maamuddiin fi intalaatti. Ittuma dubbanne waama sammaayyuu. An sammaa qabus bitadhe hin dandeenye jenne waan tokko. Duba eenyutu itti hime gaa yoo itti hime? Ay akkam jechuudha gaa akkanni. Naafeetiin kun an akkaan waan biraa irrattuu namaa waan jenne ni beeyta. Eega. An jechuun anaa kana ni beeyta jechuudha. Ee mee la ati bilbiliiti jechaadha. Bilbiliiti meerra fidi mee. Yaa jechuun ka amma maaliin jaarre ayya dubbuma tanaa akkamumattu kaayaanii akkam jeetiin mee ansumaan gaafadha jeetiin caljee beeta. La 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 la. Anattu malim ne qomoo sammaa kana hayyamii tiraate qomoo sammaan. Ay niin beekaa, burqaan akkanumatti eessuma isaatti irraa naa fuudhi sawwaaqatti sawwaaqaan sitti ergadha naa itti kanni jennaan eessuma isaarraa fudhatee achumaan caljee eessuma isaallee itti dawwalee eessumni isaa na jalaa kaasuuf didee. Ani immoo. Allahu akbar. Allahu akbar. Awwa namni kun maaf akka namu haasaan taane mayaa haasaa garuu. Akkamitti hin jeemutiin? Imaamuddiinii fi Aammeedha kan wal bira jiranii miti isaanumaan naan jee. Allahu akbar. Uummanni maa kijiba qabu akkana. No, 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 no. Haasaan taane. Ati amma eegan jeen kaaba. Bilbilee gaafadhu ati. Bilbilee gaafadhu ni. Mee bilbilii gaafadhu ati. Hayyee. Waan Akkuma hin qabu. waan isaan ja'an akkasitti gaafadhuutiti. Dubbii tana eessaa fiddanii an akkana isiniin hin jenne. Laa laa laa, wallaahi. Hayya. Ani ifate namooti nyaate akkamittiin sammaa qarshii baatii qarshii 60 keessa waa'ee kanaa ta'an an burqaa. An nama yaadne maal jechuudha kun? Aa, salaamaatiin. Aa, dhiifa. Ani ifate koo. Aa, saayiboo, dhiifama, dhiifama, wallaahi prank keessa godhe jira. Wallaahi burqa na galaafatte haa dhugaa rabbi. Aa, aa, sirraa harkadhee miti. Dhugaa na galaafatte. Aa, Ani rifadhe bar burqaa kiyya. Sirraa harkadhee haawaa. Bar namni hedduun prankii godhu jira, beektaa? Wallaahi. Wallaahi ayyattisa. Ah, yaaduun qaban ture garuu. Prankii eegaleetiin jira. Saniifuu maaltu si dhagaamame akkana jechuudha? Ani rifadhe kaan ifate jechuun ikkoo jecha nama waliin nyaate, nama rakkina baay'ee waliin dabarsemi. Ee, wallaahi. Akkamittiin akkas godha saayiba kiyya qaali? Niin beekaa bibi, wallaahi. Ati jechuun barraa'e. Saayi. Waa hedduu takka. Yaanii bas maaliin jaan jeetumaan akkaan gaa. Prankii yeroon dalagu jechuudha maal jeetiin murteeffadhe? Waan prankii yeroon dalagu jechuudha waan safuu hin dabrine, waan daangaa hin dabrine, yoonii fi namni san kan aaru taatillee dafeetiin karaa deebisaa je'eetiitiin kaa waan ulfaataa yoon itti je'e namni kun waan biraa faa jechuun mala akkana akkanaa miti as godha jeeti. Mee saniifuu ati hedduu takka maaltu si dhaga'ame akka namninis kaa si harkaa si dhagaa sagalee ta'e? Yaa, jechuun kaan hin yaadne beektaa, kan prankii taa'ee yaadne. Ammeenis yaa waan akkanaa saayibis hin yaadu isaan lachuyyuu jechaadha. Ni rifadhe garuu. Wallaahi mee yeroon akkamitti ati kanin sawwaaqa sitti ergadha jee achumaan sammaa fudhatee itti didee burqaan akkana jee yeroon akkas hin jiru, mee maaltu si dhaga'a? Ni rifadhe gaa. Hedduu rifadhe dhugaa. Ati garuu an yoo ati nama akkas jiru miti niin beeka. Laakiin ammoo prankumaan sirratti dalaga jeeti gaa. Yaada naa dhufa jechuudha. Homaa rakka. Maarkatti bara. Saniifuu ni jira kee kunoo ni jiraatiin siin jaa. Akkattiin si kaayee baraadii jaa. Sanuu bar hordoftoota illee agarsiisaatiin akkana laa. As jiraatu. Ta akkasiitti. Okay, maali jirtu, siif hin dawwala bas. Ayyee biroo. Viidiyoo xumureetiin si dawwala. Ayyee ayyee, gallaash nagaa naa ta'e. Hai. Ah, akkasii nyaannee jirra. Ah, irraa harkanni gaaboo. Irraa harkannee jalfaayidoo irraa harkannee jirra. Prankii yeroon dalagu waan daangaa hin dabrine jechuudha. Akka kiyyatti. Namni yaani confidence mataa kiyyaa qabaadhee deemuun qaba. Ilmi namaa tokko yaada mataa isaatiin maaltu na baasaa jee deemuu qaba. Ilaalcha namaa osoo hin ta'in ifitti amanee waan naaf ta'e, waan na gammachiisu hojjechuun qaba jechuudha. Saniifuu abbaa fedhe irratti haa ta'u jechuudha. Waan garuu rabbi wajji wal nan dhorkine. Akkasiin isin jaa, galatoomaadha. Viidiyoo tana like, share na godha. Istiin godhina. Subscribe godha, like godha. Oromoo hundaaf akka uummata biraa saba biraatti, uummata lammii biraatti fakkeenya godhadha. Nama kee guddisi. Waan fedhe haa dalagu namni kee, nama kee guddisiin siin jaa. Akkasii galatoomii, waan nu daawwattaniif hedduu hedduu takka. Isiniin jaalladha rabbi jecha hunda keessanuu jechuudha. Akkasii prankii nama hedduu qabadheetiin dhufa, saahibanii isaa taatu inshaallah. Gama namaan akka nu hordoftan, chaanaalli kun chaanaala haaraa waan ta'eef Subscribe heddummaatee jira. Itti oofu jirtan itti deema. Galatoomaa galatoomaa hedduu takka. Like dhas godhaa. Akkasii egaa jaalfaayidoo nyaannee jirra irraa prankii itti aanuun hanga walitti dhufutti commentii jalatti nu barreessaa yaada keessan. Abbaa feetan abbaa fedharra ni dalagama. Warra YouTubera qabu, YouTubera gurguddaa haa ta'u, xixiqqaa haa ta'u, abbaa fedhe haa ta'u, artistoota haa ta'u, dawalee fi irratti hin dalaga. Prankii saniifuu prankiin tiyya itti fuftii hin dhaabbattu hangaan nama biraa qabadhee isin dhufutti. Like fi share, commentii bareedduu naa kennaa, na jajjabeessaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.